jaarraa 14 dura bara 1440 dura quraanni kabajamaan gama nabiyyi rabbii alayhi salaatu wassalaam kabajamaa dhala ilmaan namaa hataan nabiyyi Muhammad irratti buufaman. Umriin isaa waggaa 40 ture. Waggaa 23 quraana barate. Quraana jalqabaa hanga xumuraatti ittis hojjetee qajeelfama dhala ilmoo namaa kan ta'e addunyaarra nu dhiisee deeme. Har'a keessatti obboleessa kiyya obboleettiiti waraqaan tokko barruudhaan chaabbaa mootichaa haa qabu silaasitti dhufee afaan ati hin beekneen maal goota? Chaabbaan kan piraayim ministeeraa ta'uun sin mul'ata. Kanaaf dirqama turjumaan barbaaddeeti waan waraqaan kun jiru naa ibsaa jettee si ibsanii gama mooticha sanii deemta. Waraqaa badhaasaati waan ta'eef. Hayyee waraqaa mootii tokkootirraa ilmoo namaatirraa barraawee si dhufe akkasitti turjumaantee jala deemtee qorattee afaan hin beekne waan si dhufeef afaan yoo beekte dubbistee yookaan ammoo nama beekuun naa dubbisaa waan waraqaan kun jiru naa ibsaa jetteeti laphaata. Yookaan sa'aatti argamtu waan waraqaan san jiru iddoo itti argamtu waan hin beekneef dhabuu dandeesse badhaasicha jechuudha. Dubahoo ergaa rabbii guddaa malikal muluk mootii mootowwanii mootii addunyaa fi akhiraa maaliki yawmiddiin irraa barraawee sii dhufe badhaasaa olii badhaasa muumintoota hojjettoota diiniiti damoozni jannataa jeerayyan damooza jannata badhaasa jannata sii qaba jechuudha waraqaan kun of keessa qabatee deema. Akkanumatti bakka awwamasa salaannuun ghayril maghdubi alayhim waladdaalliin aamiin. Aamiin jechuun kun maal jechuu maanaansaa? Waladdaalliin jechuun kun maal jechuu maanaansaa? Osoo laalle akkanumatti dubbistee badhaasan man arganne jechuudha balajiin kiyya. Har'a addunyaa tanarratti kitaabni aktharuhaa xifdan wa qiraa'atan wa aqalluhaa fahaman kitaaba rabbiiti. Quraana rabbiiti. Addunyaa tanarraa kitaabni sammuu namoota hedduu keessa baadhatamee haffazamee jiru qara'amu kama canaansaa maal tana je'aan beekne jechuudha. Kan irra hedduun nama haffazee jiru miliyoona lamaa oltu muslimni sammuu qaba quraana. Wa aqalluhaa fahaman maalii wanni qaraatu kun maanaansaa yoo ta'een hin beeku jechuudha. Rakkoo muslimaa kana. Inumaa san bira dabree biyyoota keenya keessatti quraana rabbii ijaan qara'uu dadhabee jira namni. Imaamoonni masjiidaa quraana ijaan qara'uu silkiirraa mushafarraa qara'uu dadhabuurra jiran. Quraana rabbii cabsaa ittiin salaatan. Shuf imaamni masjiidaa tokko ilmoo isaa qofa yoo qaraasise waggaa kanarraa kaasee hanga waggaa dhufu ilmi isaa san haafiza ta'ee soomana dhufu achi duru isa duru achi bu'een salaachisu jechuudha. Maal godhu jirtan obboleeyyan kiyya quraanaaf bakka haa kenninu. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين نما والفود برباد ربي قرانا والفود أمته خجبوز برباد الله قرانا جبوز قاف قرانا سير كابوزه قاف قرانا سير كافوده تيك توك سير كجوره شيكو دا في فولور أفي قرته ما يعني في جنجنة جبوته لقى خي سفلا ليجو قشاشة خي سفلا ليجو ونت دلتو في ونيت هرتو لين ديوزا في قشاشة في qoshora malee firii fi dhuhan qabdu jechuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam isa araboota addunyaa booda hafe min rucaati ilganam ilaa rucaati ilumam ummata re'eetiisu addunyaa tana yeroo muraasa keessatti walakkaa jaarraa keessatti addunyaa tana kan harka kaaye waggaa 20 keessatti jechuudha. Maaliin quraanaan obboleeyyan kiyya. Kanaaf gama quraanaa deebinu sheekkan keenya ulamaa'onni keenya warri masjiida salaachiftan iflaala qur'aana rabbiitiif yeroo ta'an kanna akka qoonqoodha yeroo kan itti daran lafaatii haadhaa fi abbaa keessan haadha manaa keessan akkasuma gartee ilmaan keessan nyaachisuudhaaf obaasuudhaaf uwwisuudhaaf alaamanaaf yaaddan lafaatan fiidan haatan caalaa qur'aana rabbiitiif yaada. Kanaan jaagaa wassalaamu alaykum wa rahmatullah.